Eenyu haadha teeti jennaan, laa, haadha mana kiyyaatii jedhan. Aboo, balaan sitti haa buutu, tuni akkooteef fakkaatti, maali mucaa tana fuute jennaan, maal jettaniin, rakkina kiyyaatu umrii isiitirra guddoodha jedhan. Inna jira illaa halallah mindaa kiyya nam takkarraa wala ustaada irraan barbaadu, ijoollee biyya arabaa irraan barbaadu. Waan inni hojjedhu hawaasa kiyyaa fi lammii tiyyaa fi amantii tiyyaa fi rabbii kiyyaa jechaan waan hundaa'u dalaga. Qoli arabaatiif sagalee ta'u osoo nam takka os hin ta'in, miidiyaa Oromoo TV, TV Islaama, Reediyoo Minisoota, Reediyoo biraa, social media, TV Risaalaa arraan kanam takka ayyumaa famous ka tokko hin jirre sagalee ta'ee fi sa'aatii dalagaati dhiisee, barumsa kiyya dhiisee. Dubartiin ta foon qabdu tola jedhanii miira keessa nu galchanii, nu dubartii foon qabdu ta borcii qabdu jibbaa turre. Wanni sun akkami keessa nu bayan? Assalaamu alaikum jennee salamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee salam. Araaramu. Kaan illee kan fakkeenyaaf amma Taaddalaa Birruu, Taaddasaa Birruullee haa ta'u, kaan illee haa ta'uti, warroota kiristaanaallee rabbiin isaaniif araaramullee haa jechuu baannu, bakka nama waan gaariidha hojjete saba keessatti namoota kanneen mataa garagalchuun maal gochuun barbaachisaadha miti. Laakiin ijoolleen keenya ijoollee kana. Kana kan gochuu jiru, akkuma inni jedhee, ijoollee biyya Arabaati. Ijoollee biyya Arabaati. Isin jaalattanii nuti warra wanna ijaareetiin jiru, warra masjida ijaareetiin jiru, warra masjida ijaare tayyib. Masjida yoo ijaarte kun siif araarama si ijoollee biyya Arabaati. Ijoollee biyya Arabaati. Si mataa kan keedha. Si maa bar akkasii bar. Si mataa kan keeti. Kanaafuu waan kana irratti of eeggadhaa. Irraa sirraa wada barbaachisa malee, nuti akkana, nuti qulqulluudha, nuti akkana, nu tuqanii maal ka jedhu sanii miti. Abuu Mu'aaz gaafsanillee hin dubbanne, nama hunda jedhaniiti. Fuulduraaf illee hin dubbatan. Anuun dubbadhu, namni dubbatu akkasiidhaan jiru. Inshallah isa kana mee Abuu Yahya irratti sun kennin dura Abuu Mu'aazin dubbisee keessinitti achi deebise inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Garuu dubbitti seenne dura, sangaa fi dubartiin ta foon qabdu tola jedhanii miira keessa nu galchanii, nu dubartii foon qabdu ta borcii qabdu jibbaa turre. Wanni sun akkami keessa nu bayan? Eessaa dhageette tana qabatte ati? Eessaa dhageette? Viidiyoo isaa guuran Facebook irratti arge. Ijoolleen kun. الله المستعان على ما أني تصفون. نصر إن شاء الله. حقيقة duraan dursee الحمد لله الذي أصبحنا وأصبح الملك لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، اللهم لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بمحمد صلى الله عليه وسلم، اللهم علمنا بما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Hundi keessanuu ashama, harka fuune, galatooma. Namni uumaddaa guyyaa gammachuu irratti illee walitti dhufa, gaddatti illee, waan hin taane irratti illee walitti dhufa. Walgahii rabbiin لا خير في كثير إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Rabbi سبحانه وتعالى nun jedha. Waan khayriitu obboloowwan kiyya inshallah. Waan hundaa'u والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Waan dhufe hundaa'u isin hin beektan jedha rabbiin, anaaf beekaa. Gartee waanuma hundaa'u minda itti harkattaa beeki. Jettus gochaan taatus, immaa waan jahannamaa mindaa itti harkatta, immaa waan jannataati. Dalagaa gartee jechaa fi gochaanis rabbiin سبحانه وتعالى. Haqiqatan ani yoo ummanni waa'ee biyya Arabaa ja'an kana, an biyya Arabaatiif sagalee ta'u osoo nam takka os hin ta'in, miidiyaa Oromoo TV, TV Islaama, Reediyoo Minisoota, Reediyoo biraa, social media, TV Risaalaa arraan kanam takka ayyumaa famous ka tokko hin jirre sagalee ta'ee fi sa'aatii dalagaati dhiisee, barumsa kiyya dhiisee, warra mana hidhaatiif safaaraa ambaasii gartee Ibrahim Dubaay dubbisuun ummata kanaaf sagalee toon. Ani rabbi maratti إن أجري إلا على الله. Mindaa kiyya nam takkarraa wala ustaada irraan barbaadu, ijoollee biyya arabaa irraan barbaadu. Waan inni hojjedhu hawaasa kiyyaa fi lammii tiyyaa fi amantii tiyyaa fi rabbii kiyyaa jechaan waan hundaa'u dalaga. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Jarana, aayaan rabbiitu akkaataa itti hiikamu qaba. Yoo gartee فويل للمصلين jettee dhufte, dubbiin hamtu aayaa itti aanu qara'u, aayaa dura turtu dura jirus dubbistee akkasitti aayaan walii kaadeemu. Dubbii social media amma dila ustaanni haasaa kanas, amma haasaa kana viidiyoon guutuun akka Facebookiitiin achirran daqiiqatan. Amma inni amma ol seene waan ammaa kana dhagee, waan ammaa kana waraabbatee arga malee, waan asiin dura ustaanninis asliinis namoonni hundi warri haasa'e namni dhagee hin jiru haqiiqatan. Ani jecha kiyya keessatti hatta qura'aanumaa fi hadiisaa yoon himu, hadiisni kun sahihamu da'iifamu, aayaan kun akkanuma hiikama, afaan Oromootti akkanaa jechaan ifa hina jira keenya. Waliigallee waan gartee boru guyyaa qiyaama namni qabama. Ani gama keenya Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin hin qabini, arraa miti wal xiqqeessuun, arraa miti walii gatu wal garagalchuun social media tan haqiiqatan. Ani dura Rabbiin kiyya maal naan ja'a, maal na ajajee, maal narraa barbaadaa takki tanan laala nabiyyichi kiyya sallallahu alaihi wasallam. Achi booda deebi'ee ani maqaa kiyyaan eeggadha. Maatii tiyyaan eeggadha. Ganda kiyyaan, biyya tiyyaan eeggadha haqiiqatan agartee. Safuu Oromootiin eeggadha jara keenya. Waan asirra taa'uuf bilaash dalagaa dhabeeti miti. Alhamdulillah, dalagaa nageessu na biraa lageessu qabin dalagadha. Sa'aa kiyya fixeeti miti. Sa'aan tun qaaliidha ma biratti. Ameerikaa keessa taa'ee hirriba dhabee waan asirra taa'uuf akhiraa fi malee uummata takkaaf asirra taa'u. Mindaan asirra argadhu amma dalagaa iddoo dalagaatiin jira, hospitaala iddoo dalagaatiin jira. Subii booda dhufee jira keenya. Yoo galatu ilma namaa kana jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, yoo waa takka godhuuf dadhabde khayruma dalagee yoo tola sitti oole, aboo galatoom gartee hanqaruma jechuudha jaan. Ani galata keessanillee yoo naan jettan maasha Allah, yoo jechuu baattanni waa takka haqiiqatan. Rabbii kiyya malaayikaa asirra na keeyse gartee maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid ka Rabbiin joo isaantu naa katabu. Isinii miti kan naa katabu, warra TikTokiiti miti. Duuba gara hawaasaa gartee kiyyaatti yoos deebi'e. Jarana waan inni haasa'e waan zamana dheertus numa haasa'e. Kan namni hundinus haasa'u. An waan haasa yoo bakka takkatti waaqi oduun takka argamte, akhbaarri tokko argame, biyyuma san dubbatta. An maqaa namaa akkas niin jee, maqaa namaa hin dhoyin. Abaluu abaluu hin jenne. Hawaasa kiyya kiristaanaaf muslima hin jenne. Arabaa tanatti hojjetamu. Irra hedduun qeeroodhaan isin hin jedhe. Maqaa hin dhoyne kana keessa yoo kan jiraattu taate, Rabbiin je Rabbi si haa sattaru, toobadhuu sin jedhe. Barakaa waan ni dhabneef haraam dalaguun jedhe. Ijaazaa bal'aa tana ta'e isin beeytan. Ijaazaallee maqaan badeen je. Ijaazaa waan silaa jedhamu boqonnaa, hafuura fudhachuu, biyya takkarraa biyya takka, maatii gartee hojiirraa, mana barumsaarraa, darsiirraa waa fudhatee ijaazaa akkanatti beekan boqonnaa jechuun break time jedhani san vacation fudhatu. Arra maqaan ijaazaallee badeen je. Ijaaza buute, ijaaza buute, ijaaza buuse. Waliigallee akkasuma gartee maal jettaniin gartee innilleen gartee haruma akkasuma taa'ee bakkuma taane walitti taphatu, qabeenya irraa nyaatu. Jaartii dubartii torba saddeet wali qabee haadha manaa jee godhu kunis achuma jiraan jedhe. Waan biyya faranjiitii mee dhufe nama suuraa qulqullaa wal galakkisu biyya faranjiitii naa fidaan isin jedhe. Nama dubartii ijaazaa buusee viidiyoo irraa waraabbatee galakkisu biyya faranjiitii naa fidaan isin jedhe. Nama gartee dubartiin Sheekh Anwaar bira dheeyxee ulfa ejjeetiin sagaggaaleetiin akkas akkas dalagee akkas dalagee jette. Mee Sheekh Anwaar bira malee ni jirtiin jedhe. Deebitee social media irratti sheekha nama dubrummaa tiyyaan balleesse. Namuma santu na fuudhuu qabaa kan jettee sheekha أعوذ بالله. Tana arginen isin jedhe jara keenya. Jara keenya, tana argine. Ani waan dhagee fi waan isin argitan haragaa takka isinuu akka duutan beeytanitti isinuu hin dinne saniin isinitti hime haqiiqatan. Madaa keessaa tuqame. Jara keenya, hundi keessan waa hunda arguu baattanillee waa hunda numa beeytan. Ani waan social media irra sheekan bira dhufanii namni waan ibsattaru sila. Gartee sheeka asii deemitiin Xaayif dhaqee akkana ta'e. Sheeka mucaa tokko akkana taphate. Guyyaa qiyaamaa maal Akkanarraa jettee nyaate. akkana, subhaanallah. Namni Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ilma nama gartee Rabbi subhaanahu hin araaramneef Rasuulli nu himan. Huccuu gartee yakka dilii haraam ejja waan fedhe dalagee dhoysa dalagee kan Rabbi isa sattare gabbee social media irratti namatti haasa'u. Sheeka bira dhufee haasa'u. Kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee irra dabru kan jedhan. Kanaan dubbadhe jira keenya. Kuni ijoollee gartee hagandummaa boochisu, warra du'e gartee qabrii keessatti gartee hirriba dhorke, maatii namaa asirratti hirriba dhorke, ijoolluma tana ta islaama malee jirtiin je, biyyuma arabaati hedduun isi dhaatiin jedhu. Jedhana ani tana eenyullee dhiifaman gaafadhu haqiiqatan. Nama dhuunfaa yooni kan tuqu taate. Maatii ta'e yoo kan tuqu taate, yoon se kan tuqu taate keessaa fi as gubbatti, den agartee sabqullisaan jedhanii dhiifama si gaafadhu gosa. Maadaama waan warra nama gorseen dhiifama waan hin gaafadhu hin jirtu. Dhiifama waan inni gaafatanis hin jirtu. Ani na arrabsuun arranne eegalle. Maatii tiyya arrabsuunis arranne eegalle. Oromoo miti ati maarree miti jechuun gandummatti illee nama galchuun arranne eegalle. Waan Facebookiidha durillee deemu jirte haa deemtu. Maatiin tiyya naa beektee waan hin dalagu. Haati manaa tiyya naa beektee, abbaan kiyya naa beekee hojiin dalagu naa beektee, ilma koo jabaadhu, nabiyyooninu ni obsani. Jara jedha. Gariin keessan ni dhalanne gara keenya. Anaa xiqqaa biyya kana miidiyaan osoo hin jirre akkata miidiyaatti banne, Oromiyaa TV akka itti banne, TV Islaamaa akka itti banne, gartee Oromoo TV irraa eegalee reediyoo namni gartee Minisootaa nama haqiiqatan. So san namni if hin dhaadheessu gaarii miti. Ani hawaasa kiyya Suudi Arabiyaan ni tuqaa miti. Suudi Arabiyaan biyya Arabaa walii galaan jedha. Jara keenya manfu'a waan dalagame ni beektan. Shaarja waan dalagamaa jiru ni beektanii jedhe. Dubartii hijaabaan baatee surree kaayyattee arra gartee Shaarjaa keessa olii gad deemtu ni beektanii jedhe. Qeeroo fi qarree muslimaa haadha manaatiin deemuu jirti hin jedhe. Dubartii gartee warra girlfriend fi boyfriend shari'aa mi amantii fi aadaa keessatti hin qabne manatti galfatee waggaa 7 8 waliin taa'utu hin jirti mun hin jedhe. Deebi addunyaan kondoomii oomishtiin jedhe. Kiniina bitattee jara keenya. Qunnamtii saalaarra namni gad taa'e. Seeyidariyaa dhaqeen gaafadhe. Seeyidariyaa numaan dhaqe. Suudi Arabiyaa tana Jidda shaara eenyudha gartee maal jettaniin inda masjid maal bakka hin dhaqeen hin qabu haqiiqatan. Karaa Yaman kanaas numaan deeme, warroottan xabaqaa looyeraatis hedduu, warra doktooraas numaan dhaqe. Ummanni taariiba deeme akkaataa isaan itti saaxilaman waan wal godhuu turan ulfaan eenyudhaan kana hunda isiniif haasa waan jiru haqiiqatan. Ani yeroon gara jedhu hunda keessan jechuu miti. Akkumaan isin jedhe, asheeta tokko keessa, kuduraa tokko keessa badaan tokko nama jira, sana keessaa baasan. Warra Suudi Arabiyaa keessa ulamaa'ii jira, warra irraa baradhu. Hayyootaa jira. Biyyi tun biyya qiblaa teenyaati. Biyya Nabi Muhammad, biyya sahaabootaati, biyya Bilaal ibn Rabaah kanneen turte jira keenya. Ulamaa'iin teenya gartee maqaan har'a Itoophiyaadhaa maaliif bade? Sababaa nuti yakka fofokkotaa ka gartee فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير jedha Rabbiin. Maqaa Itoophiyaa eenyu himataa isin jedhe? أنت من وين؟ أنا Sumaal, Suudaan, أنا إيش akkana jedhe, Eertiyaa kana jedhe himata malee Itoophiyaa namni himatu hin jiru jedhe. Mana maadaamii teessee inni himattu hin jedhe garii malee. Duuba isin irraa gabaabsuu, jira keenya, ergaan bakka geessetti hin beekan. Namni gaafa gartee yaani iyye gurbaatu jee beeytu intala isee irra guddoo fuudhee jedhan. Amata akkoo fakkaatti inni xiqqaa nama qeeroo akka kiyyaa fi keessanii kana fuudhee deemaanii maal nuti haadhateeti jennaan, laa, haadha mana kiyyaatii jedhan. Aboo balaan sitti haa buutu, tuni akkootee fakkaatti, maali mucaa tana fuuteennan maal jettaniin, rakkina kiyyaatu umrii isiitirra guddoodha jedhan. Rakkina kiyyaatu umrii isin boochaniif tan irra guddaadha waan hin fuudheef anaaf beeka. Jara keenya irra hanqanaaf ta'a Abu biyyatanii miti. ولعذاب الآخرة أشد. Sila irra social media kanarra qeeroo fi qarreen muslimaa irraa isiniifin hima. Fooleen islaamaa, islaamummaa nurraa mul'atte, jechaa fi gochaa nurraa mul'atte, ijoolleen gara islaamummaa irratti akkanatti ustaadha wal gartee wangeelaa fi quraan ayyaamu tun gufuu ittiin taatan silaa gartee ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Isin wallahi ijoolleen kiristaanaa illee maal nuun jetti? Yeroo asirra teenyee gartee waa dubbannu, maa isin dubbatan, ijoolluma ta'e isanii mita dadhan ta ulamaa irraa dadhan ta nama saaxiltu nuun jedhan jara keenya. Ani kana arraam nama guddaa fi xiqqaa hojii isiniin jira dhaqiiqatan. Yaa jara keenya, isinitti haasawa an saba keessan irraa. Rabbiin سبحانه وتعالى nabiyyoota afaanuma isaaniitiin ummata itti erge. Ummata saba bira Amaaraa fi Somaalee gorsuurra, Amaara gorsuurra, isinii ummata kiyya وأنذر عشيرتك الأقربين jedha Rabbi سبحانه وتعالى. Gartee lammii tee, saba kee, foon kee gorsi Rabbiin jedheen. Yoo gorsi rasuula, hadiisa rasuula صلى الله عليه وسلم، قال الله تعالى، قال رسول الله jedhe isiniif hin taane, irra hedduun quraanaa hin fudhatu, hin dida. Rasuulli kee akkana siin jedhe, ebbo ليكونن أقوام ummata kiyyarraa ta'uuf ta'a warra gartee يستحلون الحر والحرير gartee والمعازف gartee muuziqaa meeshaa akkanaa tan hunda halaal godhachuu dhufanuu jedhe. Wallahi zamanuma kana jedhe, dhiisaa yeroo jedhanii hin dhiisu. Aboon caffarii yoo jedhaniin namuma tokko yoo kaatee gartee aboon sirbin hun laallatu ta'a, Rabbi yoo itteen gartee nama akkana dhufee siin lola. كل حزب بما لديهم فرحون. Rabbiin jahannamiifis qooda godhee jira, jannataafis tuuta godhee jira. Rabbiin ballama seenee fi la'am hunda isii aanaa isin buusa jedheni bara. Warra ibiddaa Rabbi isin godhini. Ani kheyrii dalagadhaa jira keenya. Suuraa xiiga garaalchaniif annumaan jira kuno. Humaan taane qiqatan. Humaan ta'u ani naman arrabsine, safuu daangaa Oromoon cabsine, nama dhuunfaatillee hin xuyne. Rabbiitu سبحانه وتعالى na barsiise akka namaa wajji jiraatan, bineensota wajji jiraatan, namicha kiyyaan. Assalaamu alaikum jennee salaamtaa warra jannataa.